Everybody, assalamu alaikum. Hadna wayna moy tazabe. Eda ijolen Cairo hujin qabdu jedhani. Ani hujille hada bani hata anille beita. Wanni na ajaiba takka yoo jiraate. Wanta akka wanni horii keessaa bahe fakkaatu jimaa goggogaa bishaaniin danfisanii bubulleessanii shiishaa jidduu takka kaayatanii Tolchaa Huseen Maddaa Abdii Muktaar Aslii Aadami Iwolid Dachaatii waan jarri hojjetu laa maan nagee ana wanna takka wanna nagee hin jiru waan fedhan haa hojjetan wanna takka wanna nagee takka hin jiru garuu jarri tun akka oromummaatti haqan irraa qaban akka oromummaatti haqa guddaan irraa qaban gorsuu barbaadan jaratan jechuudha miidhama jara argaa jedhisuun na gaafata rabbiin akka obbolummaatti jechuudha Ramadaan illee dhiyaatee jira jechuudha jimaan kakkamamullee ka oorruudhaa cabee dhufe ho'aa dhaabbataa yoo ta'e malee jimaan goggaan tumanii distidha feeltanii danfistanii isaanii buuftanii cuunfitanii akkasitti maan kaan akka marqaatti nyaatanii jimaan kun fayyaa keessaniif baay'ee tokko miidhamaadha fayyaa keessaniif baay'ee tokko isin miidhalle Ramadaan Rabbii is dhiyaatee jira isin gorsa ijoollee teen si gorsuu jira Tolchaa si gorsuu jira Abdii Muktaar si gorsuu Aslii si gorsaara Aadam si gorsuu jira mee wanni kun sirriidha jiran jima isaa nyaatallaa shufilii jima ilala shufilii Idi Entau mamnu sinjir obolesaki jima akkamiti danfistanii kokkoistanii akkamisini nyaatam hin mirqaantanii immoo kaameraa akkana qabattee what's up what is this is very dangerous this is chemical I'm serious my bro I'm serious brother waan kana dhiisa wallahi billahi raajaan wadaadati meeshaa gaskoo shishaa gaskoo asliin kafra hojiin inni dalagaaru kafra akka rabbi isaa araarame arganii guyyaa waa balleessu jira rabbi isaa araarame gaaru Tolchaa maan Huseen Maddaa maal achii godha sabboonaan kee wayne Tolchaa Atis caatii goggogaa tumtee danfistee bulleessitee nyaattee waan nyaattu dhabdee wayi Tolchaa si maggarana nyaataan sabboonaa kiyyaa garuu akka obboleeyyaniitti wanni kun haraamaa sirrii mitii dhiisaa siniin jedhaa Ramadaan dhiyaattee shiishaa dhiisaa jimaa goggogaa tumtanii bulleessanii maal jettanii nyaattan kana dhiisaa ani jimaa kana meelaan rabbisuudha dhiisaa meelaan laalini faltiin fakkaatu wanni horii wayita qalanii horiin dheedee garaa keessaa baasanii fakkaatu wallahi bila asan fakkaatu baay'ee tokko nama dabbara jechuudha dhiisaa isiniin jechuu barbaada waan jara tanan sirriitti ilaaltaniif galatooma horaa bulaa isiniin jedha What's up? Sup, my nigga?